Waaqayyo gaafa waaqaaf lafa uume maaliin uume? Maa jettan? Sagalee. Waaqayyo gaafa waaqaaf lafa uume sagalee isaatiin uume. Nama gaafa uume Waaqayyo sagalee isaatiin uume. Hidhaa dhoksaa kee kan hiiku warra wangeela. Raajimtu wangeela. Shakootarraa laajaa nama dhiyaas. Wangeelli makiinaan bitu. Dubbadhu abbo hin bitu. Gaa'ilaan fidu. Hidhaan hiiku. Wallaalaa beekaan godhu. Hiyyeecha sooressan godhu. Eenyu? Natti eenyu? Hello eenyu ላይ ዓለም ላይ የማይቀየር ሰው የማይለወጥ ሀብታም dhukkubsadhees nan du'a, mikinaataayis nan du'a, qaxaroon koos ka'een nan du'a, ወንጌል hin du'u። በቀላሉ ሽባን የሚተረተር ወንጌል ነው። በቀላሉ ጨለማን የሚበራ ወንጌል ነው። Sekoondii keessatti miracle gochuu kan danda'u biddeenni sekoondii keessatti hin tolfamu. Ganaa minxaadii ho'iftee sukkuumtee tolchita. Wangeelli garuu bootarra gala jaantiraa gala dhiyaas minxaadii eelee ho'ee midhaan baasu gurguddoota kan nyaachisu wangeelli humna qaba. Sagalee keessan baasaati wangeela jedha. Yaa Waaqayyo nama waan kana dubbatii waa jalaa bade irra deebi'a wangeela jedha yaata. Maaltu si kaa'e? Maaltu si jiraachise? Maaltu si bareeche? Maaltu nama si godhe? Maaltu suufii natti hidhe? Maaltu nama guddaa si godhe? Maaltu si bareeche? የወንጌል power ከቀነሰ ሰው ወደ ኃጢአት ይመራል። ወንጌልን ያወቀ ሰው ኃጢአቱን እንደ ሐራም ታሱቲን ካንታ ክላዲያስ ወንጌል ውስጥ እኮ ጠላቶቹን ውደዱ የሚረግሙን ባርኩ jedha አይልም። ዓለም ላይ አይልም። እንትና ጠላት ስለሆነ ጥንቃቄ አድርገ። Wangeelli kun humni isaa humna church gararraadha. Namni natti karakkaru jira. Wangeelli jedha ayyaati. Humni isaa humna waldaa gararraa dheera. Hin amantaa? Wangeelli maatii kee qabatu. Wangeelli jaarsa kee qabatu. Wangeelli daldala kee keessa galu. Wangeelli mana keenyaa galu. Wangeelli gaafa nutti hir'atu cubbuun nu seenu ka'a. Gaafa cubbuun nu seenu wangeela nutti hir'ate. Seexanni foon keessa yoo jiraate iyyu. Hafuura keessa yoo jiraate iyya. Humni wangeelaa humna hafuuraati. Hin fudhanne. Humni wangeelaa miilla. Wangeelli haftii keenya. Nama makiinaa bitee makiinaa deemsisa. Nama wangeela beeku wangeela deemsisa. Wangeela jedhe afaan kibani boo. ዳይ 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 የወንጌል ማይነት ለሰው አልገባም። አሁን ሰው እኮ በሽታ ስለዳነው በቃ በኩራት ድኛለሁ ብሎ ይገባል። ግን አደገኛው መርዙ ነፍሴ ውስጥ ነው። የነፍስ በሽታ መስታወል የለም። Wangeelli mana keessan jira. Warri wangeela manaa qabda. Sitti faradan sobin. Deebisi. Yeroo hundumaa wangeela baattatanii warri wal namni keenya maaliif jireenyi maseena ta'e beektu akka gaangee waldaa qabaachuu wangeela hin qabu. Waldaa dura dhalate moo wangeela dura dhalate? Maal ta'a dubbattan? Namni viizaa qabu eessa dhaqa? Biyya alaa miti? Namni wangeela qabu Yerusaalemitti gala. Inni Ameerikaa jirus, inni Wallaggaa jirus, inni Jawaa jirus wangeela qabaannaan sibsaabaatti ol ba'a. Wangeela hin qabu taanaan abbaan waldaa hin jiru. Abbaan waldaa samaa irra hin jiru. Kanaaf yeroo baay'ee power waldaa power wangeelaa adda adda baasee hin beeka. ትንቢት እኮ ወንጌል ላይ አይበልጥም። ወንጌል ከትንቢት በላይ ነው። Sagalee isaa erge isaan fayyise boolla du'aa keessaa isaan baase. Ati nama boolla gararraa jirudha. Maaltu boolla kee si baase? Waaqayyo si maaltu boolla du'aa keessaa si baase? Fira, waldaadha, raajiidha, eenyu si baase? Inni boolla du'aa si baase boolla du'aa si hin gashin. Haati manaa abbaa manaa hin hiitti. Wangeelli nama ni hiiku. Qabeenyaan dhumee bada. Wangeelli hin badu. Waan hin banne baanne waan badu barbaaduun cubbuu. ትዳር ፈልጌ ያጣሁ ወንጌል ውስጥ ነው። Wangeela jechuun inni sadaffaa humna Waaqayyooti. Minatti maalan jedhe wangeela yoo jedhe jedha irra deebi'aa jira. Humni Waaqayyo ammam ga'a? Eenyutu mazzanii arge? እኔ አሁን ክብደት ያውቃል 75 70 65። ወርዳል ይመጣል። ወንጌል ኃይሉ አይወርድም አይመጣም፣ የእግዚአብሔር ኃይል ነው። Kan nuun galle taanaan biyya lafaa kanatti hafta malee biyya waaqaatti hin galtu. Kun sii galeera taanaan ይህ ዓለም ምድር ኮንትራት ነው፣ ቤታችን ሰማይ ነው። Sagalee Waaqayyo akkas jedha. Ani wangeelatti hin yeella'u. Irra hin deebi'a. Ani wangeelatti hin yeella'u. Ati waan barbaadde jedhan irra hin deebi'a. Na duukaa jennaas gaariidha. Ani wangeelatti hin yeella'u. Amma sameen jechuun jiru taanaan itti onfan. Ani wangeelatti hin yeella'u. Inni humna Waaqayyoo isa warra amantii qabaataniif hundumaaf duraan dursee warra Yihuudootaa warra Yihuudoota hin ta'iniif kennameedha. Wangeela jechuun humna Waaqayyooti. Mee jedha na gargaaraati. Wangeela jechuun jedha. Diina koo dhagaa jedha. Humna Waaqayyooti jedha. Humna jechuun maal jechuudha? Jabaadha jechuudha. Humna qaba wattaadara hin ta'a. Humna qaba ba'aa baata. Humna qaba hin baata hin baachisa. Humna namaa hin dhuma, humni mangistii hin dhuma, humni daanyaa hin dhuma, humni wangeelaa bara baraan jiraata. Haleluuyaa. Ayizaabii makiinaa bite humna hin qabu. Siisa keeshaa uffatee wangeela baatutu humna qaba. Narkaa fuudhiyyiti ameen jedhe kaati. Namni bareedaa nama wangeela beekudha. Namni ammamiyyuu na bareede xittoo xinnoo tokkoon fokkisa. Wangeelli mashaffanaadha. Wangeelli humna. Wangeelli malkiidha. Wangeelli ayyaana. Wangeelli birriidha. Wangeelli zariidha. Wangeelli dukkana ibsa. Wangeelli gaara bassa. Wangeela gas ceesisa. Addunyaan kun silxaana baatteetu kufti. Wangeelli garuu si wajjin taa'ee hafee jiraata. Isaanis eebbifaman kirrii baatanii. Keenyas kun namni tokko hin jiru. Ameen jedhaa ayyaa kaati. Isaan ganaa siraa barbaadu kan keenya laxxafamee ba'eera. Mee si'a tokko afaan keessan banaati wangeela jedhaa ayyaati. Ijoolleen koo wangeela, haati manaa koo wangeela, hojiin koo wangeela, daldalli koo wangeela, galgalli koo wangeela, ganamni koo wangeela. Waan siin jedha ijoolleen kee wangeela, daldalli kee wangeela, ganamni kee wangeela, birriin kee wangeela, ba'uun kee wangeela, galuun halalabadaarabajaas. Wangeelli si duukaa galuudha. Wangeelli hin cabsaa, hin fayyisa, hin sabbaraal, hin xagganaal. Min wangeelli. Ayi wangeela. Hin caaltameetii warqeerraa, ayi wangeela hin caaltameetii warqeerraa jedhu warri baadiyyaa. Warri katamaallee meetiin warqee waan qabaniif hin yaadatanii. Wangeela qabda taanaan miila lamaallee hin qabdu naa ta'e laga ceeta. Humna qaba jechuun maal jechuudha naa jettan waan humna qabu hin harkisa malee hin harkifamu. Maaliif gaa'elli keenya harkifame? Maaliif kakuun keenya harkifame? Maaliif yaadni keenya harkifame? Wangeelatu nu keessan jiru. Iski wangeela jedhamee yaati. Wangeela jechuun kanaaf caale. Kanaaf Isqeel akkas jedhe. Macaafa marame sana nyaadhee jedhe. Yeroo nyaadhu afaan koo keessatti mi'aa jedhe. Garaa koo keessaa na gangalatee jedhe. ማንም ወንጌል የያዘ ሰው ተራ ሰው አይደለም፣ ትልቅ ሰው ነው። ድሮ መንግስት ሰራተኛ ጴንጤ ሲሆን ካሸር ይሆናል። ለምን ታማኝና ወንጌል ስላመነ አይነካም። Wangeela qabda taanaan wangeelli si beeka, wangeela beekta taanaan ollaan kunis sitti ka'e, ollaan kunis sitti ka'e, sunis si amate, kunis si amate, michuu keetti sirraa addan ba'u. ወንጌል እኮ እውቀት ነው። እስኪ ወንጌል beekumsa, ወንጌል jireenya ህይወት ነው። Jireenya ወንጌል jireenya ይላል። ወንጌል ህይወት ነው። ህይወት ሁለት የለም፣ አንድ ብቻ ናት። Namoota wangeela beeku du'e hin du'etu hin ta'in biyya jijjiire, aanaa jijjiire, waradaa jijjiire, katamaa jijjiire, qabalee jijjiire malee hin duune. Wangeela baatee du'e waan ta'eef. Warra mana farsoo duute bu'aa. Isaan xaasaa farsoo baatee du'anii. Kanaaf wangeela jechuun jireenya. Jireenyi immoo tokkitti jira. Namoonni baay'ee wangeela ወንጌል ስላልተቀበሉ ህይወት የለም ይላሉ። አባቴ ወንጌል ያለ ሰው ከብት አይደለም፣ ከብት ነው ህይወት የሌለው። ህይወት አለ። ወንጌል ከራዳ ሰርቼ መንገዴ ጠፋ የምትል ሰው እንደገና ወንጌልን ተቀበል። አሜን በሉ እባካችሁ። ወንጌል mee wangeelli karaa dheeraa yaati. Daandiidha. Daandii qajeelcha. Gaafa karaa kanarra makiinaa ooftanii tiraafikiin nama qabaa, ibsaan nama qabaa, sirrii moo sirrii miti? Gommaan hin no'a. Gaafa pileeniidhaan qilleensarra deemtanii tiraafikiin hin jiru, ibsaan hin jiru. Lafa keesse bichaa gawanii bu'uudha. Karaa kanarra gaafa makiinaa ooftani ibsaan si qabaa, tiraafikiin si qabaa, fittashaan jira. Pileeniin ol kaateennaan maaturraa shiikilaarraa gillaatarraa haja nama dhiya. Tiraafikiin hin jiru, ibsaan si qabu hin jiru. Finfinnee kaatee hamma dhattee Ingilizii buututti nagaan jira. Ameen jedhaa yaa kaata. Mee harka kee akkas godhi. Namni akkas hin godhin sitti fayyadama. Qilleensarra hin deema jedhaa. Nama lama takka jedha jedhaa yaa kaate. Namni wangeela kana baatu miilla taatiin qilleensarra fiigaa jira. Fittashaa darbe. Nama 53 naan jedhee Waaqayyo. Har'a mana isaa keessatti wangeela biqilcheedha. Daabboo guyyaa tokko tolfamee amma ammaatti nyaatamu. Irra deebi'uu jeemma wangeelli daabboo si'a tokko tolfamee Inama duni dandeedi kosaa katalaadiyaas qabeenyaan sirkaadhuma birriin sirkaadhuma firri si gata wangeelli sin gatu. Wangeela jechuun inni gara biraa tafaac mi'aa ayimar namni wangeela wajjin haasa'u afaan isaa mi'aa dubbiin isaa mi'aa amalakaakatiin isaa mi'aa ilaalchi isaa mi'aa wangeelli mi'aadha. Wangeelli ofuma isaatii meeshaa qabsooti. Meeshaa qabsoo hidhaayyaati. Maaloon irra deebi'aa jira. Maaloodha meeshaa qabsoo mi'a waraana. Wangeelli ikkoo barakataachin haftaachin mogosaachin har'a mee fuula kee irraa taa'i wangeelaan dibameera. Qibaatii nama wangeela. Musee ፈርዖን ፊት ለፊት ያቆመው የቃሉ ሞገስ ነው። ፈርዖን አገር አነቃነቀው እኮ lola jiru keessatti waan natti tolu tokko tokko jira. Shimmoona Waaqayyoon wajjin jiraan tokko yeroo takka takka nan dhagaa. Inni dhumaa wangeela jechuun agartuu jechuudha. Mee wangeel ማለት አይኔ ማለት ነው በሉ እስኪ። Wangeel ijaa'edha. Eenyu si agarsiise karaa? Ijaan dhufta mini amma? Namni ijaan qabne maal godha? Lakki na harkisi. Ani jaamaadha ati fayyaadha. Ani ijaan qabu. Ija isaanan deema. Wangeela keetu nu deemsise. Ijaan qabnu misa malee. Harka keenya qabee nu deemsise. Gabaree du'aa, naggaadee du'aa. Hin jirtuuf na duukaa wangeelli ija keeti. Ija keenya banu. አይናችን የበራ ወንጌል ነው። Hundi keessan ija qabdu miti አይን ያላቸው ያላቸው አይደለም። Galgalas ganamas hin argitu. Galgala hin arginu. Ija keenya een እኛን አይን አይን ያደረገ ማብራት ነው። Mabraatiin gaafa badu qumsaaxinii mana keenya waraabessa fakkaata. Nan sobe kontaaktii godhe mabraatii kanatu ija keenya wajjin kontaaktii godhe. Mabraatiin hin jiru taanaan manuma kee shakkita. Iji kee jaamaa miti maaltu badere? Namni wangeela harkaa bade akkas. Guyyaatu dukkana. Abbee birriin sirkaa badu, firri sirkaa badu, zariin sirkaa badu, hiriyaan sirraa badu, wangeelli sirkaa hin badi. Keessa kona guute wangeelli sirkaa hin badi. Gabareen gaafa qonnaadhaaf sangaa bitu, dallabuudhis gaafa bitu hin goyyoominaa. Namni horii beeku gatiittii ilaala miti, hojjaa isaa ilaala miti, eegee isaa ilaala. Eegee qabaannaan marga nyaatee gabbata titiisa ofirraa ari'a. Nan dallaba yoo jette sangaa eegeen qabu taanaan naanna'aa oola mukatti. Maaltu nyaata? Maa jettan? Namni wangeela harka hin jirre seexan akkasitti ari'a. Qoteen eebbifamu, nagadeen eebbifamu, barateen guddatu, fuudheen niitiin qabu. Abbii ergaa sii qaba. Isatti irraanfatteen si yaadachiisa. Wangeelli mana keetti galuudha. Namni wangeela gate sangaa eegeen harkaa badeedha. Hammamiyyuu dogoggori ajaa'i namaan gatta'e namni funyaan qabatee tuusiina jedhu wangeelli sirka jiraannaan guyyaan tokko Jordaantii dhufa. Wangeelli inni dhumaa soogidda. Soogiddi utuu hin baratin 6 kiiloo jira. Soogidda jechuun ወጥ ውስጥ ቡና ውስጥ ቅቤ ውስጥ ማንኛውም ውስጥ ሶግድ አስፈላጊ ነው። ስለዚህ ይላል እናንተ የዓለም ጨው ናችሁ። ሰው ወንጌል ቤት ውስጥ ያለ መጽሐፍ ላይ እንደዚህ ብሏል። እስራኤል ላይ ሞርትና ድግምት ለምን ምን ስላለ ፈንጂ መትረሲ ቦምቢ ወንጌል አንቺ ቤት ካለ መተተኛ አይሰራም። ገላትያ boqonnaa isaa lakkoofsa 11 Namni tokko illee hojii seeraa raawwachuudhaan ta'ee akka hin lakkaa'amne. Mul'ataadha. Namni amantiidhaan fuula Waaqayyoo duratti qajeelaa ta'ee jireenya dhugaa in argata hin jedha. Namni tokko abbaa seeraa ta'ee qajeelaa ta'uu hin danda'u. Namni garuu amantiidhaan hojii qaarii qajeelaa yoo hojjete Waaqayyo duratti mul'ata. Ameen jedhaa yaakaati. Namni sun eenyu naatti nama wangeela beeku. Macaafa Faarfannaa 119 lakkoofsa 46. Abboommi isa siif dhugaa ba'uus. Abboommi isa siif dhugaa ba'uus jedhe Daawit. Mootota duratti. Mootota duratti waa'ee wangeelaa nan dubbadha. Hin yeella'us. Hin yeella'us. Hiika namni wangeelaa gaaffii malee beeta mangistii hin galaya. Hattuun garuu hin fattashamu. Kanaaf wangeela jechuun kan warra amananiiti. Nama cina kee jiru wangeelatti amanteettaa jedhin. Jira yaakaati. Isheen dhumaa wangeelli dhugaadha. Dhugaan mana keetti galu. Sagalee Waaqayyoo akka maaddii sabeelaatti uffadhaa. Isa keessa dhokadhaa. Salphina keessanitti gonfoo isiniif ta'a. Kan jedhu barreeffamee jira. Salphina keessanitti maal ta'a? Gonfoo isiniif ta'a. Ishee dhumaatti fudhattu. Wangeelli yaada keeti. Yaadni koo jedha. Utuma teessuun baddu yaadaan hin deemtu utuma teessu. Waldaa kee teessee faa yaadaan hin deemtu. Baasabni daalee dilam. ወንጌል ካለ ነው ደምኮ ቆይ ቃልን ሰማለሁ ይላል አላጋጠመ እንደዚህ አይነት አመ ሰገሌ ዋቀዩ ሲከሰ ጅራናን ገሩ እንደምቱ ቆይ ቃል ሰማለሁ ቃል ምን ይላል እርግች ማላን ጅራ ቃሉ ምን ይናገራል ዛሬ በቃሉ ጉልበት እንዴት አመናለሁ ዋንቱም ድምቱ አማያዬ ዱፌ ጀናን ወንጌል እናማ ያሲትን በካትን አኩመ ጀልቀባ ታማማት ሐመ በረበራት ሆያን ኬ ሳሙና ቢተትን ሩጋ wangeelli ግን ሳሙና malee hoyyaa kee miti nafsee kee qulleessa. ጌታ ይባርካችሁ።